Ergaa Yohaannis isa duraa boqonnaa tokko lakkoofsa 5 irra dhaabbadheen jalqaba. Waaqayyo ifa, dukkanni matumaa isa keessan jiru. Ergaanii nuyi dhageenyes isuma kana dhaa'edha. Waaqayyo ifadha. Dukkanatu matumaa isa bira hin jiru jedha sagalee Waaqayyo. Deebiseenuun immoo isin jalqabaa jedha. Warra Qolaasiisitti erga barreesseni jalqaba dukkana turtanii amma garuu isin immoo ifadhaa jedhe. Ijoollee abbaa ifaati waan taaneefi hundumti keenya ifa kanarraa warri hirmaanne mata dureen har'aa irratti dubbachuu barbaadu akka Waaqayyo si beekutti of hin beektu taanaan miidhama gurguddaa keessa darbitaa kan jedhudha. Akka Waaqayyo si beekutti of beekuutu siif ta'a. Akka sagalee Waaqayyo siin jedhedha ati. Ani akka sagalee Waaqayyo naan jedhedha. Isa kanaan qabannee adeemna taanaan diinni keenya matumaa nu dura dhaabbachuu hin danda'u. Injifannoon yeroo hundumaa kan keenya ta'ee argama. Macaafni qulqulluuni macaafa keenyaa boqonnaa 23 lakkoofsa 7 irraa maal jedha? Namni akkuma garaasaatti yaade akkuma sana dhaa'edha. Jecha Amaariffaan isaa ሰው በልቡ እንዳሰበ እንዲሁ ነው ይላል። jecha kana irra deddeebi'ee ilaaleera. Maal jedha? Mana fira kee, mana hiriyaa kee yookaan nama tokko bukkee dhaqxee affeerraa gaafa si affeeranii cal jettee ariifattee nyaatiin jedha. Maaliifi inni garaa isaatti akka yaade akkuma kanaati. Afaaniin nyaadhu siin jedha malee garaan isaa gatii ittiin si nyaachise sana shalaga ta'edha. Yookaan meeqa akka kaffale, meeqa akkasitti baase sana laala waan ta'eefi itti ariifatiin jedha. Namni garaatu isa gaggeessa jechuun yaada garaa isaatu isa gaggeessa. Namni akka garaa isaatti yaade ta'a. Yeroo baay'ee namoota baay'ee ofumaayyuu jalqabne afaan keenyaa fi haasaan afaan keenyaa fi yaadi garaa keenyaa waliin fakkaatu. Mee waa tokko tokkoon kaasee isinitti himuu barbaada. Faarsaa Daawit baay'ee isaa keessa naannoftanii olaaltanii mo'icha baay'ee haasa'a. Keessumaa waa'ee ani hin du'u jireenyattan jiraadha jedhu tokko gara torbee 3 irra ture qo'adhe. Ani hin du'u maaliif jedhe namichi kun? Sin ajjeesa kan jedhu jira eeyyee. Kan eebootti darbate jira eeyyee. Namni sagaadu jira eeyyee. Ani hin du'u jireenyattan jiraadha maaliif jedhettanii olaaltanii garaa Daawittu waan tokko haasa'a. Saamu'eel isa duraa boqonnaa 27 lakkoofsa 1 irraa akkana jedha. Daawitis yaada garaa isaatiin maal jedha? Daawitis garaa isaatti ani guyyaa tokko harka isaa walitti du'uun koo hin oolu. Kanaafi gara biyya Filisxeemitti baqadhee yoo harkaa ba'e malee ooluu hin danda'u jedheedha. Mee firoota koo ilaalaa. Garaan Daawit yeroo hundumaa maal jedhaa? Guyyaa tokko harka isaa walitti hin du'aa'edha. Harrabi isaa maaliif kana dhaadata? Hinduu kan inni jedhu garaa isaatu hinduu taa'edha. Keessi dhala namaa wanti inni jedhu irratti raawwachuu hin dirqamu. Sagaleen Waaqayyoo macaafa fakkeenyaa boqonnaa 4 lakkoofsa 23 irraa maal jedhaa? Wanti jireenyaaf barbaachisu yaada garaa kee keessaa ba'a waan ta'eef ba'eessa godhiitii yaada garaa kee eeggadhuedha. Han jireenyaaf barbaachisu samiirraa dhufeedha miti. Han jireenyaaf barbaachisu bakka adda biraatii dhufeedha miti. Wanti si jiraachisu. Jecha Amaariffaa isaa tokko እግዚአብሔር ከልባችን ይልቅ ቅርብ ነው yaada garaa keenyaa caala nutti dhiyaataa'edha. Ilaala. Yaada garaa. Namni lafa yaada garaa isaa jiraataa, lafa yaada garaa isaa oolaa, lafa yaada garaa isaa bula. Macaafni qulqulluun kana kallattii baay'eedhaan nu deeggera. Maaliifi amma sagalee Waaqayyoo gaafa walii wajjiniin hirmaannu yaadi garaa namaa hin jijjiiramu taanaan rakkisaadha. Lallabni Yohaannis inni jalqabaa mootummaa Waaqayyoo, caasaa Waaqayyoo, ittiin bulmaata Waaqayyootu dhufe amma. Inni kun biyya geeddaratanii
haasaa geeddaratanii wayyaa geeddaratanii pirootokooliidhaan jiraatu tun ta'in yaadatu jijjiirama waan ta'eef yaada garaa keessanii geeddaradhaa jedhe. Yaada isa mootummaan Waaqayyoo ittiin tocho'u. Yaada isa caasaan Waaqayyoo ittiin tocho'u. Yaada garaa jijjiirradhaa mootummaa Waaqayyoo dhiyaatee gooftaan Yesuus dabalee gaafa dhufe isuma Yohaannis jedhe sana dabale. Mootummaa Waaqayyooti. Caasaan kun ittiin bulmaata Waaqayyooti. Dhimmichi immoo dhimma garaati. Dhimmichi immoo dhimma hafuuraati. Qalbii namaa wajjiniin kan walii galu malee haasaa namaa wajjiniin kan walii galu miti. Ya gooftaa koo jedhanii hammatanii dhungatanii gurguruun jira inni gara bakkee. Gooftaan Yesuus garuu akka jedhe ilmi namaa dhunguudhaan dabarfamee kennama. Yaada garaa laala. Keessa garaa namaa namni ittiin himu tureedha sagalee Waaqayyoo. Caasaama Yesuustu har'as duraanis caasaa keessaati. Namoonni baay'een har'a jawwee nagalagalutu naman ka'ee ameen jedha. Maaliif beektu yeroo hundaa jawwee sodaata waan ta'eef. Namni jireenyuma samee waldaa keessatti ilaalaa. Waan garaasaa keessa jiruudha namni kan jiraatu. Jaartii tokkotu ture. Ittoo xinnoo ishee yookaan waxii xinnoo mucaaf keessee buddeen baay'ee keesse. Mucaan ishee maqaan isaa Dilboo jedhama. Ittoon irraa dhumnaan dhadhaarraa kutatee itti nyaate. Aartee gadi baate. Ollaadhaatti dhuftee nagaa bultee haadha Dilboo innaan Dilbootu dhadhaa kutatee. Nagaan kan Waaqaati nagaa keetiin siin jedheennaan oluma lixee kutatee. Dhimmi haadha Dilboo dhadhaa cite malee waa'ee nagaa miti. Keessa namaatu nama geggeessa. Hundi keessan beektu takka takka sin mudateera ta'a. Anumaanu na mudateera. Mana nama tokkoo dhaqanii bira darbitanii hin beektanii. Miillatu sin geggeessaa jiratu ta'e hin darbu ture. Sammuudhaan akkachi dhaqame utuusatu sin geggeessa ta'es hin darbitan turtan. Yaadi garaa takka takka nama fudhatee darba. Nama fudhatee darba. Bara dargii keessaa ani qawwee torbaanan qabamee duula dhaqe bara dargii biyya Eertiraa gara waggaa 4 fi walakkaa tureera. Namoonni baay'een gara baadiyyaatti baqatanii baay'een qamisii uffatanii obboloonni dhiiraa keenya saayilmaa turan baadiyyaa keessa ta'anii namni barmeelii keessallee yeroo dheeraadhaaf jiraate jira. Isa tokkotu gara saasigga kana keessa waggaa 3 badee amma xinnoo gab jedheerannaan asii ol deebi'a. Attami fayyaa keetii abbeenna durin duule duraanan duulee galeedha. Kan inni baqachaa jiru waa'ee duulaati. Garaasaa keessa waggaa 3 sodaa duulaa gaxaniitti galee jira. Durin duuleedhe. Inni garuu nagaa gaafachaa jira. Inni garuu waa'ee duulaa haasaa jira. Waaqayyo fuulduratti amma gaafa dhiyaannu hin kadhanname yoo jenne amma sagalee namaa dhaggeeffadhaa. Hundumtuu jedha malee hin kadhatu. Kadhannaan inni mataa isaa kan danda'edha. Kadhannaani garaa ofii yaada ofii Waaqayyotti hidhanii jiraachuudha. Gabaa keessa taa'anii kadhachuun hin danda'amu. Makiinaa keessa taa'anii kadhachuun hin danda'amu. Wacattamii keessa Waaqayyoo wajjiniin wal arguun hin danda'ama. Abboota keenya warra durii irraa maal argina beektu Hisqeel boqonnaa 3 gaafa laaltanii hidhaa keessa jira. Lafa booji'amtoonni jira walakkaa jira. Garuu bantii Waaqaa tarsa'ee mul'ata argeedha. Biyya walakkaa taa'aa jira. Hundumtu wajjiniin haasa'aa jira. Namichi kana keessa hin jiru. Inni kan ji'amanii jiranii, utuu hidhaa keessa jiranii, utuu ari'annaa keessa jiranii, balballi Waaqaa nama banamuu hin danda'a. Dhimmi isaa yaada garaa ofiiti. Garaa ofii Waaqayyotti hidhachuu, qalbii ofii Waaqayyotti hidhachuu. Ati jireenya tarra jiraachaa jirtu obboleessa koo. Haadhi koo jiraachuu dandeessu, abbaan koo jiraachuu dandeessu. Waanuma yaaddan jiraattu. Macaafni qulqulluun akka jedha. Namni gaariin jedha. Namni gaariin galmee isaa gaarii garaasaa keessaa waan gaarii baafatedha. Kamelkaam ልቡ ከመልካም መዝገብ galmeessi garaasaa isa keessa isaa kaawwate sanarraati waan gaarii galfatedha yookaan baafatedha. Namni hamaanis garaasaa isa hamaa sana keessaati waan hamaa baafatedha. Macaafni qulqulluuni waan nutti hima. Amma jallachaa qajeeluun hin danda'amu. Namni boo'aa kolfuu hin danda'u. Waa nama wal duukaa deemuu hin danda'u.
ani dadhabaadha jechaa jabaachuu hin dandeenye. Ani waa'een baasu jechaa waa'een baasa jechuu hin dandeenye. Anaaf hin milkaa'u jechaa nan milkaa'a jechuu hin dandeenye. Buleessa tokko naa kana dhunaan jedhe bilbilee maali na dideedhe. Baradhee naannoo waggiin jalqabe waggaa 3 fixeena furaffaa qabadheedhe. Gara iddoo 13 dorgomeeraa jedhe. Amma hoo jennaan iddoo tokkoon dhaqaa jira. Nayyaa lagaa silatti siin taa'atteetiin aan jennaan deebii galiin jedheen. Deebii gali yaaluu keerra. Naan ta'u jechaa dhadhataanaan akkuma si'a 13 sana amma 14ffaa dabalatta siin ta'u garuu garaa keetiin Waaqayyo na gargaaraa jedhiiti yaadi tarkaanfii miila keetiin itti dhaqiin jedhe. Wangeelaawiin itti raajaa jedhe. Arraajii sitti raaju raajii kiisitti baatanii deemu miti. Waaqayyo fedha isaatiin kan fidudha malee waan namni gomjeef argatu miti. Kotta akka godhi amantiidhaan waa sitti dubbadha. Ani tokkoffaadha jedhii galmaa'ii jedhiiniin jedhe. Akkasuman jedhaa jedhe eeyyee kanuma jedhiin jedheen. Hin naqee ani tokkoffaadha na galmeessi jedhe. Nama 614 si dura jiraa jetteen. Tokkoffaa na galmeessin siin jechaa jiraa jennaan nama 614 si dura jiran siin jedheetti. Ishi tokkoffaan baa na galmeessinnaan isa maaltu na gashettee galmeessite. Ani sin dhibu tokkoffaa ba'eetu bakka xiyyaarri balali'u kana achi eerpoortii dhaqee gale. Maal isiniin jechuun barbaade? Waan garaa kee namansiisne tokko mee nyaatuma laalaa. Garaa koonnaan fudhattu gaafati jettu utuu waaqaaf lafti galagalee garaan siin fudhatu. Si tofamansiise waan ta'eef. Minaanuma nyaannullee jechaadha. Namni amantiidhaan jireenyatti jiraatadha sagaleen Waaqayyo. Obboleessa tokkotu waa dhugaanuu ba'a. Waa argachuu barbaadda taanaan eebbifamuu barbaadda taanaan somaaf sagada siin barbaachisu amantii siin barbaachisu. Maa jennaan fudhachuuf kennuudha jedhe. Kun akkaataamti inni itti ba'eefii jiru argachuudhaaf kennu akka fudhattaniif kennaa yookaan kennaa hin argattu. Rurrukutaa hin banama seera qaba kun jedhe. Ennaan fayyuudhaaf garuu amantii nama barbaachisaa jedhe. Namoonni baay'een eebbifamuudhaaf soomaaf sagadaan waxxaramanii kiisii isaanii keessaa waan baasanii waan dhangalaasan mana Waaqayyoodhaaf dadhabaadhaaf rakkataa biran dhaabbatanii soomaaf sagadaanii sooromuu barbaadu jedhe. Angaruu akka ittiin barreedha. Harka diriirfadhee harkannaa diriirfame maqaan Waaqayyoo eebbifamu. Ergaa guddaan isinii qaba. Ergaan kun lafati jirtuuti kan si tochoosudha. Jireenya siif mijatu si jiraachisuu kan danda'u tokkoon sitti himaa jira. Maqaan Waaqayyoo bara baraan kan eebbifame haa ta'u. Ilaa namni sagaleen Waaqayyoo amantiin dhaga'uurraan dhufaa dhaga'amuun immoo kan isaaf ta'u sagalee Waaqayyootiidha. Dhugumadha kun. Inna nama sitti himu kuni hin dhageessa amantii sii hora sagalee Waaqayyooti waan ta'eef. Sagaleen Waaqayyoo immoo du'aa kaasa. Sagaleen Waaqayyoo immoo ijaamaa bana. Sagaleen Waaqayyoo wanta hin jirre uumuu danda'a. Kanaaf waan garaa keenya keessa hin jirre tokko kadhachuus utuu dhiisne. Yaadi isaa garaa keenya keessa hin jiru taanaan akka inni nuyi hin taane beekna taanaan utuutti rakkachuu dhiisne. Takka takka akka jedha garaa koo guutee jennaanan akka godheedhu gaafa milkaan namoonni baay'een. Iddoo baay'ee dhuga ba'umsa gaafa laaltanii murteeffadheen dhufeedhu wassinyee maxxa'u zaaree qaneeno biyye har'a kan kooti jedheen dhufeedhu yeroo kaan karuun hin jenne jechaadha. Kanaaf irra barfate rakkin. Kanaaf irra barfate dhukkubni. Har'a murteesseen dhufeen jedhanii garaa isaaniitu dhibba fudhatee dhaqe kanaaf fayyan. Namoonni baay'een itti murteessanii kun kan kooti akkas gochuu nan danda'a jedhanii hin godhan. Ilaamee firoota Waaqayyo iddootti nu gargaaru qaba, iddootti nu hin gargaarre qaba. Kennaa si keessa kaa'e tokkotti Waaqayyo irratti hojjedhu siin jedha malee yeroo hundumaa dhufee si wajjiniin haasa'an oolu. Amma fakkeenyaaf raajummaan kallattii sadiinidha kan inni dubbatamu. Tokko Waaqayyumatu waaqarraa asii gadi. Raajii isaatti dubbatee obboleettii yookaan obboleessatti dubbatee ergaan kun daayireektii lafa barbaachise dhaqaba. Isa lammataa immoo nama Waaqayyootu amantiidhaan dubbata. Ergaa isa Waaqayyo fide wajjiniin walqixxee hojjeta kan isin.
Inni sadaffaan raajummaa isa xumuranuuf kaame dubbii waaqayyoo sarratti ofirratti raajitu. Nam milkaa waaqayyoo na gargaara fiixaanan ba'a dhaqee immoo eegala jedhanii akka sagalee waaqayyootti waaqayyoon of dura buufatanii isattiin ba'an jechaadha. Waaqayyoo macaafa qulqulluu keessaa macaafa keenyaa boqonnaa 6 lakkoofsa 16 hanga 18tti olaaltanii waaqayyoo waan ja'a jibbadheeti lubbuun isaa immoo isa torbaffaa ciigaatiidha. Inni maalidha? Yaada garaa hamaa biqilchuudha. Waaqayyo battuun tolu garaa hamaa biqilchu tokko garaa hamaa gaafa jennu amma namni yoo ka'ee balleessee wanta harkaan qabatamu tokko godhe jaarsayyuu isan barbaachisu raajiyyuu isan barbaachisu gorsaayyuu lubayyuu isan barbaachisu waan inni godhe sun yeroo hundumaa sammuu isaa keessa jira waan ta'eef qalbii diddiirrachuudhaaf inni ol ga'aadha. Nama garaan isaa hamaa biqilchu mul'anni hin argu maayikirooskooppii hin qabu kuni wanta ittiin bira ga'an hin qabu. Waaqayyo immoo nan ciigaa jedha keessa isaatti beektu. Garaan waaqayyo immoo dhibbatti kan ciiga'u immoo isa kana. Miilla dhiigaa dhangalaasuuf ariifatu caala maal jedha beektu? Garaa hamaa biqilchu tokkodha. Waaqayyo baay'isee ciigaa yookaan hin balaaleffatedha. Amma takka anis godheera. Baranaan galleechaadha. Ija isaa geeddaruun barbaada. Sanyii ija jireenyaa geeddaruun barbaada. Garuu naan ta'u hundeen isaa garuu suba sana. Ija isaa nasiirra keessaa geeddaruu yaala. Ijuma isaan geeddaruu yaala. Garuu suba sana. Macaafa qulqulluu guyyaa tokko gaafa dubbifadhu maal jedhaa? Mukni hamaan ija hamaa baasaa. Mukni gaariinis ija gaarii baasaa. Innaan mukicha jijjiiraa ija isaan jijjiiranaa. Mukicha hundee mukichaa jijjiiraa jedhe gooftaan Yesuus. Wangeela Maatiyos boqonnaa 12 lakkoofsa 33 irraa zaaf kafiree ይታወቃል jedha. Iji isaa kan inni beekamu mukicharraati laa. Ammayyuu bu'uura isaa yoo jijjiirre malee soomaaf sagadaan anarraba koo jijjiira jedhee hin danda'u amman. Soomaaf sagadaan hawwiin koo hin jijjiiramu. Ayqayyaramu. Soomaaf sagadaan dheekkamsi hin jijjiiramu. Garuu murteessee ani dheekkamuu hin danda'u yoon ofiin jedhe ofitti hime hin dheekkamu. Nan danda'a. Hafuura waaqayyoo isa Elshaadaay inna keessa jira waan ta'eef. Waaqayyoo wanta nan dandeessisne hin jiru. Namoonni baay'een waan baay'ee soomaaf sagadaan geeddaruu barbaadu. Soomaaf saganni kan hin geeddarre jira. Murteeffannee kan dhiisnu jechaadha. Obboleessa tokkotu sijaaraan rakkise. Dhugaatii dhiiseetu waldaa dhufe amma immoo sijaaraa dhiisuu dadhabe. Kottu beeta ishee adaraa mee guyyuma tokko mishigiinaa galee maalan godha jedheen galannaani waa'ima kanaaf baqqaan gad baaseen sitti badhee natti batee hin kadhannee waaqayyootuma nuyi kadhachaa jirru mee ka'iinaan jedhe maal jennaani gaafadhuuni fedha qabaa kana dhiisuudhaafi naan jedhe maal gooftaa fuula kee jirra miti hin gamee forraa kaasiin jedhe meesuma gaafadhuu naan jedhe ka'imeen jedhe ennaan amma dhiisuudhaaf fedha qabdaate ennaan hamma nasii ka'ee xuuxuttuu ariifadheeraa jedhe beektuu suusittiin funyaan keessa jirti. Maal goona magaa gurbaa kanaaf kadhannes boonyes gangalannes jijjiiramnoon jiru maal nu gochuu danda'ama jettanii yaaddu. Hin dandeessuu dhiisi ka'ii dhaqiitu xiin jedhe. In oole hin bulee hin murteeffate sagada sinnanne sooma sinnanne hin dhiise. Kun warra waggaa 17 moo akkam ta'a. Maal isiniin jechuun barbaada? Waan ati ofiin dhiisne waaqayyo haqaaqee sin dhiisisu. Waan yaada garaatti kanan dubbachaa jiru. Namni tokko inaara maaliif haal ta'us hin jettani amaluma kootiidha. Bakka ati amantee fudhatteetta waan ta'eef bara jireenya kee hariin sirraan caamamu siin. Amala kooti bakka. Na bubbuutaa'edha tokko. Jaalladheen miti amaluma koo amala akkasiin qabdu ati. Nuuni amala Kiristoos irraa hirmaattuudha. Of kan shaakalchiisnus Kiristoosiin fakkaachuudhaaf of shaakalchiisa. Namni jajjabina qaamaa yoo ka'e of shaakalchiise yeroodhaaf fayyadaaf isa biyya lafaa'edha. Kiristoosiin yookaan waaqayyoodhaan fakkaachuuf of shaakalchiisuun jedhe Xiimootiyoosiin ennaa isa ammaatiifis isa dhufuufis hin fayyadaa'edha. Jijjiirama gaaraatiin jijjiirama yaada garaa jijjiirama keessaati waaqayyo gooftaan maccaa nu haa gargaaru. Maal jedha wangeelli Maatiyos boqonnaan 12 lakkoofsi 34
isin ijoollee mar'ataati jedhe. Ilaala. Ijoollee mar'ataa taatanii jedhe. Waan gaarii gochuu attamitti dandeessu? Ofii yoo hamaadha attamitti gaarii gochuu dandeessu? Eessaa dhufa gaarii namaa keessaa? Hin danda'amu. Hamaa taataniitu jirtanii attamitti gaarii gochuu dandeessu? Gaaffii kaa'e Kiristoos. Gaariin gaarii gochuun isan nibu. Hamaan hamaa gochuun isan nibu. Ifama. Xinnoo tallootu nawaanii ta'ee jira. Sagalee Waaqayyoon gidduu kana taa'ee gaafa ni ilaalu. Dhalli namaa wanti inni hin dandeenye jiraa yoo jettan hin jiru. Waan ati nan danda'a jettee hin dandeessa. Ilaa warrumti biyya lafaa yuume nan danda'a jedhanii danda'aniiru. Qaalluun, mortuun, warrumti gooftaan qabne humna gargaara. Soomaaf sagada mitiif akkasumatti nan danda'a jedhanii kan danda'an garan qaban. Amma isaanillee maatiin isaanii background isaanii yoo ilaalle amantootadha. Thomas Edison gaafa ampoolii wayii uumuu yaale keessuma isaa jira ala garaa isaa kee jira malee gurra isaa kee jira miti namarraa argi miti. Inni garaa keessaa moo hin danda'ama. Hiyyaale harkatti bade. Hiyyaale harkatti bade. Hiyyaale hin dogongor. Hiyyaale hin dogongor. Garaa isaa keessa xinsisiisaa taa'e waan ta'eef namichi kun ni sun dandeenye. Dogongora si'a 999 booda iyyuu argatu malee dogongora isaa keessaa immoo argama 974 argate. Nan godha jettee gaafate kaatu wantumti si harkatti fashalaa illee bu'aan biraa sii ta'a. Jabina argatta waan ta'eef nan danda'a jettee gaafa kaatu iddootti kuftee waa barattee kaata malee cal jettee nan kufettee deemta miti. Iddootti mucucaattetti lamata deebitee mucucaattu. Jechi tokko jira. Gufuun ganama dha'ee si dha'ee galgalas gaafati galtu yoo si dha'ee fi gufuu si dha'ee miti situ gufuu dha'e malee dhaba. Achuma ta'a taanaan wayii waa tokko hin gootu taanaan yookaan jijjiirama tokkotti hin deebistu taanaan isuma si dha'a miti situ gufuutti ta'eedha deebiste. Kanaaf firoota koo sagalee Waaqayyoo yommuu wajjin hirmaatan baay'ee natti tola. Innan dubbadhe kun jechan dubbadhu naan waan baay'ee irraa na qaba. Jechan dubbadhu anaa fi karaa baataa isa morma hidhee qabudha. Ofii keetiin akka jettu kun jedhame tiiree warra Roomeetiin. Inni akka jettu kun sanuma gootee argamta taanaan maal siif godhaa? Beekumsa malee gochaa isaa hin qabdu jedha. Waaqayyo maal nurraa barbaada? Beekumsa isaa miti. Gochaa isaa akka nuyi qabaannu nurraa barbaada. Maqaan Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Ilaa keessi dhala namaa isa jalqabaan haasa'an keessa dhala namaa keessa Waaqayyooti. Waaqayyo nama bifa isaatiif fakkaattii isaatiin uume gatiidhuuf namni hamma gaafa kufuutti namni hamma gaafa iddoodhaati buqqa'utti jireenya qajeelaa tokko jiraateera. Jireenya bareedaa tokko jiraateera. Jireenya dhukkuba hin qabne, jireenya rakkina hin qabne, jireenya hir'ina hin qabne, jireenya yaaddoo hin qabne tokko jiraateera. Amma Addaami dogongoree hin kufne macaafa qulqulluu gaafa laaltan. Kani yaadi dogongore kan Hewaanidha. Hewaan mataan ishee iyyuu cubbutti kufan gaafa jennu hin ejjan miti, hin hatan miti, waan addaa godhan miti. Yaada isa kan Waaqayyoo baasanii yaada isa kan seexanaa kaawwatan. Kufaatii bara baraa kan namatti fidu firoota koo yaadadha. Yaada kufani. Addaami itti yaadee kufe. Hewaan bofa dhageessee kufte. Yeroonni Addaamitti himu yoo bira jiraachuudhaa baatte iyyuu Addaam beeka kanarraa hin nyaatiin Waaqayyo jedheeraa gara jabinaan kufe Addaam. Sagaleen Waaqayyoo Hewaaniin yaada ishee bofni dogongorsee jedha. Yaada. Namni yaada kufa. Kiristoos gaafa jalqaba dhufee qalbii keenya kaase. Hamlee keenya kaase. Waan goone hin qabnu laa. Dadhabbii hin qabnu. Dafqa hin qabnu. Soomaaf sagada hin qabnu. Gaduma baaneetu Yesuusitti nama nannaan qalbiin keenya ijaarame. Yaada keenyatu ijaarame. Inni qulqullummaa kooti jenne. Inni jireenya kooti jenne. Inni moo'icha kooti jenne. Isaanan mataa seexanarra dhaabbadha jenne. Isaanan moo'ee bahee gala jenne. Kanaaf Phaawulos maal jedha? Nuni jireenyumti nuyi jiraannu yoo jedhe warra moo'ee duulaa gale caalaa jiraanna jedha maqaan Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Qalbii keenya yommuu Waaqayyo irra kaannu, yaada keenya yommuu Waaqayyo irra kaannu, Waaqayyo gargaaraa yaada keenyaa ta'eetu
argama. Wanta tokkoon isinitti himuu barbaada. Lolli raajotaas, lolli abbootaas, lolli yeroo ammaa waldaa kiristaanaa keessa jiru keessaa baay'een isaa amma gaafa ganni isinitti ba'u anumaa wajjiniini nama Waaqayyoo fayyaadhaa jedhee bakkee kana hafaaf godhee nu ammaarrata. Garuu garaan isaa akkasana ammaarrataa laataa jedhee yaada. Maaliifi namni bakkeedhaan namaaf laxxafa malee keessi isaa akka sanatti waan fudhatu miti. Namni keessa bada. Waaqayyo immoo kan inni kaffalu keessadha, gatii garaadhaaf kaffala. Waaqayyo si haa eebbisu. Isati jettu hundumaan raawwadhee dhufee dhisaa'ol. Ani isati jettu nagaa miti. Garaan koo kan naga'u jira. Lafti Saamu'eel dhaabateetti Saa'olii wajjin haasa'eef manni Saa'ol kiiloomeetira 48 warraa fagaata. Mar'annaa isaa dhagee miti amma Saamu'eel. Yaada garaasaa hafuura qulqulluudhaan mana Saa'oliin naqe. Inni mana kee keessaa marratu moo maalidha jedheetu gaafate. Dhaggeeffadhaa firootaaf. Utuume diiminan gomja'ee, foonan gomja'ee, anoo nyaachuufan fudhadhee dhufe jedhe wanta tokko iyyuu hin ta'u ture. Garuu maal godhe? Aarsaa jal'inaan Waaqayyo wajjiniin nyaadhe. Argitu? Isa ofiisaatii nyaataaf gomja'ee dhimma mataa isaatiif fidate aarsaadhaafan fideedha. Sheerii gochuu barbaade Waaqayyoodhaaf dhaqe. Yeroo sana Waaqayyo akka jedheen namni bakkee ilaala ani garaan ilaala jedhe Waaqayyo. Argitu? Guyyaa kanaa jalqabee mootummaan kee ollaatti darbeera. Diimin akkana nama godhaama. Foon mangaagaa tokko akkasa namichi foon gomjee dibicha isaa qalee utuu la'aan lama afaan irraan kaatiin quufe. Wayyoo burree kanumaafan si qalee. Namichi kunis nyaataaf hin fidetu jedhee gaariidha. Xuraa'ummaa isa ofii isaatiitti qabame Waaqayyo wajjin walitti maxxansuu barbaannaan mootummaan sarraa cirame gara ollaa isaatti darbe. Firoota koo Waaqayyo maal barbaada? Yaada garaa namaa barbaada. Qalbii namaa barbaada. Keessa namaa barbaada. Keessa namaatti gammadeera taanaan Waaqayyo bakkee namaadhaaf waan barbaachisaa hundumaa gochuu danda'a. Maqaan Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Akka jedhe Waaqayyo. Laamee yaa Ermiyaas jedhe. Isa waa'ee baasu wanta waa'ee hin baasnerraa yoo adda baafatteef anaaf afaan koo naaf taataa jedhe Waaqayyo. Ani deebiseen iddoo keetti si dhaabaa. Waan biyyi dhaga'u dhaga'eetu garaatu iddoodhaa buqqa'e. Waan biyyi argu arge. Garuu akkasin turre sanaaf hin waamamne. Garaa haadhaa keessatti kan inni filame sabaaf akka raajii ta'u. Sabaaf akka gargaaraa ta'uuf Waaqayyotu dibee kaase. Waaqayyo akka jedhe. Isan taane waan ta'urraa calaladhu mi'aatti jalqabaa. Qalbii kee kana calali'eedhe. Baay'inaan ani iddoo keetti deebisee si dhaabuu nanaaf guddaa miti. Yeroo sana maal taatamas deebitee afaan koo naa taataa. Wanta naasa yaasofta waan ta'eef akkan hojjedhutti hojjettaadha. Amma inni garuu uummataa wajjiniin wal make. Yoo wal make yaada garaatu wal make. Qalbii isaanii wajjiniin fudhatame. Isa isaan jedhanii wajjiniin luucce yeroo kana dhaqee harka Waaqayyoo keessaa ba'e. Egaa guyyaa har'aa sagalee Waaqayyoo gara xumuraatti ni geessaa jira. Yaaqoob boqonnaa 3 lakkoofsa 14 irraa akka jedha. Lolliif hammeenyi garaa keessan keessa hin jiru yoo ta'e dheekkamsi keessa keessanii burqaadha waan ta'eef jedhala. Amma Waaqayyo makeenya gaafa laallu Waaqayyo ani hin jijjiiramu jedhe Waaqayyo gooftaan maccaa'edha sagalee Waaqayyo. Yaadi garaa Waaqayyo hin jijjiiramu. Waaqayyo takka as galagalee takka achi galagalu hin fakkaatu. Dhalammoodha ishee warra akka koof warra akka keessan. Dhalli ni dhasheesi dhala gaggalagalaa miti. Dhala roga qabu. Dhala kallattii qabu. Dhala kaayyoo qabudha. Waaqayyo gooftaan maccaa kan inni godhate. Kanaaf har'as obboloota koo gatii garaa keenyaa nuuf kaffala Waaqayyo. Maal yaadaa jirtu? Maalidha hawwiin keessan? Kaayyoon keessan maalidha? Nuyi ifa keessaa karaa dukkana keessaa karaa ifa ajaa'ibsiisaatti kan inni nu waamee fi
Malaka goonuuf jedha gaarummaa waaqayyo akka haasofnuuf jedha. Gaarummaa haasa'uudhaaf waamamne amma nuyi. Haasoftoota gaarummaa mootummaa waaqayyooti. Inni luba mootii godhatee waan nu fo'ateefi garaa keenya keessa isa jiru guutummaa isaa waaqayyotu arga. Gatii kan inni kaffaluufi keessaa fi waan ta'eef arrabaaf miti. Gaarummaan immoo keessaatii ba'a. Gaarummaan keessaa ba'a. Kanaaf gooftaan maal jedhee yoo gaarii keessa keessanii galmee masa gaarii keessaatii waan gaarii gadi baafattu jedhe. Yoo hamaa keessanii achuma keessaa isuma sanatu ba'a jedhe. Maal yaadaa deemtu guyyaama guutu? Isa yaadde taata waan ta'eef. Bara dargii boqqolloo quncisaadhaan tokko nan yaadadha. Obboleessi tokko haati manaasaa har'aa borii da'uu keessattuu isheen jirtuutu wajjiniin deemne boqqolloo quncisaa. Amsaalu jennaan utuu boqqolloo cabsinu amsaalu maal yaadda? Haadha manaa koo kuntaala 3 cabsee kuntaala 2 cabsee waan nyaatamu jira hin jiru miti. Inni yeroo hundumaa deesseetti immoo hin deenye. Garaan isaa achi jira. Miillaan barahaa jirra. Argitu? Waaqayyo lafa garaan jiru jira. Lafa yaadi jiru jira. Wanti yaadame immoo ta'uunsaa dirqama. Namni biyya lafaa isa yaade galmaan ga'a. Waan hin yaadnedha galma kan hin geenye. Wanti nuyi yaadnu sun immoo yaada waaqayyo wajjiniin walitti dhufu taanaan waaqayyo wajjiniin walitti nu buusa. Har'a namoonni baay'een afaani malee garaan isaanii akka yaada waaqayyoo miti. Kanarraa kan ka'e kakuu namoota baay'eetu karaatti hafee jira. Namni waladhees garaa Kiristoos qabu qabna akka sagalee waaqayyoo jedhutti. Qorontoos isa duraa boqonnaa 2 lakkoofsa 16 irratti yaada Kiristoos qabu qabnaa jedha. We have the mind of Christ. Amma taa'ee gaafallaan ani sammuu Kiristoosiin qaba taanaan akka hakiimiin nama hakkamamoo qoraattiin inni Kiristoosiin asii gadi keessa lixe sun sammuu koo fayyiseera taanaan sammuu nagaan namaaf qaba taanaan dhukkuba kan jedhamtu illee karaa koo hin baatu. Namni sammuu nagaa qabu, namni yaada garaa nagaa qabu, keessi isaallee nagaa, qalbiin isaallee nagaa, haasaan isaallee nagaa, biyyi isaallee nagaa, oolmaan isaallee nagaa. Namni keessi isaa jeeqamaan sagaleen waaqayyo akka dubbatutti keessi isaa jeeqamaan bakkeen isaa jeeqamaadha. Bubbee facaasnee qilleensa facaasnee bubbee galfannee hoosee. Kanaafi waan ofii keenya hin qabne namaaf laachuu hin dandeenyu. Waaqayyo isin ijoollee ifaati nuun jennaan nu ijoollee ifaati. Isin qajeelota nuun jennaan dabaa ta'uu hin dandeenyu nuyi qajeelota. Garraamiidha isin nuun jedha sagalee waaqayyo garraamotadha nuyi. Warra dhiqattanii qullooftan mudaa hin qabdanii nuun jedhe wangeel. Ani nama dhiqatee qullaa'e mudaa hin qabnedha karaa Kiristoosiin. Kana jireenya keetti himta taanaan mudaa ofirra kaa'uu hin dandeessu ati. Ati sammuu kee sammuu isa Kiristoos qabu qabda taanaan sammuun kee miidhamuu hin danda'u. Sammuu namaas miidhuu hin dandeessu ati. Bifa waaqayyootiin uumamte waan taateef. Warra duraan dursee yaadaan qabedha sagalee waaqayyoo. Fayyinumti keenya iyyuu yaada waaqayyoo keessa jira. Warra duraan dursee yaadaan qabee isaaniin hin waame warra waame hin kabaje maal akka fakkaataniif bifa ilma isaa Iyyasuus Kiristoosiin akka fakkaannuuf waamicha kana waamamne. Iyyasuus utuu rukutanii utuu waan barbaadan jedhanii keessuma ba'anii ati seexana hamma jedhetti yommuu ga'anii waan tokkotti hin dubbanne. Maaliif waa'ee isaa waan raajame jira. Isaayyaas boqonnaa 53 keessatti. Akka hoolaa qalmuu yoo harkee malee waan tokko hin dubbannedha. Kaayyoo isaa beeka, karoora isaa beeka, galma isaa beeka. Ishee xumuraan isinitti himee fixa. Garaan keenya garaa Kiristoos qabudha. Yaadi keenya yaada Kiristoos qabudha. Sammuun keenya sammuu Kiristoos qabudha. Macaafi qulqulluu dhimmi Kiristoos dhimma kooti malee dhimma isaa miti. Iyyasuus Kiristoos ulfina barbaachan dhufne. Kanaaf wangeela Yohaannis boqonnaa 17 keessatti yaa abbaa ulfina tinaaf laatte isaaniif kenneeraa jedhe. Ulfina barbaacha dhufe miti. Ulfina koonaa deebisuu dhufe. Inni mucaan nuu dhalate gaafa jedhamu innoo gooftaa bara baraati.
hangafa nagaatiidha sagalee waaqayyo dhalatee kaasuu haadha keessattuu inni waaqa bara baraati inni gaaffii hin qabu dhimmi Kiristoos dhimma kooti gatiin Kiristoos kaffale gatii kooti kan Kiristoos itti mankaraaree anaaf jedhee abaarsa ta'eera taanaan anaan na qulqulleesseera eggiin qulqullaa'e hojii qulqullummaa koo wajjiniin walgitu hojjechuun anaaf dirqama yommuun kana hojjedhu utuun hin kadhatin waaqayyo na dhagaa sagalee waaqayyo akka jedha bara garaan keessan qajeele jedhe warra Isqeeliitiini bara garaan keessan qajeelee jedhe utuu sin maqaanan dhayineni kadhata keessan isinii deebisaa'edha an baay'ee na dinqa akka bara kana sadanii akka waggaa kana sadanii kadhannaan kadhatamee hin beeku addunyaa lafaarratti keessumaa biyya keenya televizyinii Itoophiyaa nu eeyyamamee an Oromiyaa eeyyamamee OBN OMN hin jette hundumtuu faarfannaa irratti faarfattee lallabee lafa dhiitee dubbiin haadhuma isheetti cimaa deemte dubbiin haadhuma ishee gara mormaatti deemte dubbiin haadhuma ishee wal baxabaxamee lafa taa'e dubbiin addabaabaayii irratti yaa'anii wal duukaa bu'anii kadhachuu miti dubbiin keessi garaa namaan jijjiiramu gumgumaa galaa wala baaraa galaa yoo faarfannaa faarfatee amman gubaan garaa diina koo yoo faarfatee ija gala gashee wal ilaalaadha kan inni walitti lafa dhiitu malee garaa seexanaa guba miti waaqayyo keessa garaa namaa beeka firoota koo amma isinii wajjiniin nan kadha natti tola hannama meeqaa dhaga'a laata waaqayyo garaa meeqan keenyaatu qullaa'aadha akkasin namoota affeerrattanii namoonni isin tajaajilan nan beeka akka waaqayyo isin dhaga'u barbaaddu akka waaqayyo karaa isaa qajeelaa isinitti agarsiisu barbaaddu sirriidha waaqayyo immoo kunoo dubbateera awwaan kana caalu naan na fayyadu jira jedhee yaadu fi kooti waaqayyo waan hambifate hin qabu ilaa garaa kee naa qajeeshii karaa keensii qajeesha siin jedha waaqayyo garaa kee naa qajeeshii mana keensii qajeesha dhala keensii qajeesha mul'ata keensii qajeesha galgala keensii qajeesha jedha waaqayyo ani garaa makeen barbaada ati kan kooti garaan koo burree miti ila waaqummaa waaqayyo irraa hirmaattaniitti jedhe Pheexroos kamalakotaawii baayirii takaafay afuura waaqayyo si keessa jira afuura waaqayyo na keessa jira afuurri waaqayyo immoo hin gowwoomsus hin gowwoomus waas namatti laxxafu maqaa namaas hin addeessu dhangala'uu dhiiga namaas hin jaallatu gaarummaa duwwaa jaallata kan keenya haasaan keenya kan biraa garaan keenya kan biraa waan ta'eef kakuu wajjinii wal bira darbaa ool kakuu wajjinii wal bira darbaa ool waaqayyo immoo waaqa qajeelaadhaaf dhuga qabeessa waan ta'eef keessaaf bakkee waliin fakkaatu taanaan rakkisaadha kanaaf Daawit xumura isaa keessa akka jedhe kanaan isinii xumura yaa waaqayyo yaa gooftaa koo jedhe dubbii afaan kootiif yaada garaa kootii si fuulduratti fudhatamaa naaf haa ta'u jedhe garaa isaatiin nan du'a jedha afaan isaatiin garuu hin du'u jedha wal gate lamaan isaa dhaggeeffadhaa garaan isaa guyyaa tokko harka isaa walitti nan du'a jedha afaan isaa hin du'u jireenyattan jiraadha jedha gaaddidduu du'aa keessa yoo deddeebineedha du'a kan jedhu faarsaa Daawit keessa garee hin qabu yeroo hunda safuudha araara waaqayyootiif garuu guyyaa tokko waa kadhate kadhannaa kana kadhatee waggaa tokkoof ji'a 8 booda magaalaa Tsiyoonitti deebi'ee dibame maal jedhee kadhate yaada garaa kootiif dubbiin afaan koo sibiratti wal naaf qixxaatu yookaan sibiratti fudhatamaa naaf haa ta'u garaa isaaf afaan isaa bara wal qixxaate deebi'ee dibannaa lammaffaa dibame Yerusaalemiin galee sadaffaa dibame namichi kun waaqayyoon garaa ciibse maal ta'e gama xumura isaa keessa nama akka garaa waaqayyoo ta'e darba nama akka yaada waaqayyoo ta'e darba waaqayyo bara koo keessatti nama akka garaa isaa naana godhatuun jedhaan ofii koo siifis obboleettii koo obboleessa koo kana nawu waaqayyo nama akka garaa isaa si haa godhatu eebba caalu kan kana caalu hin jiru Yesus Kristos bara baraan gooftaadha waaqayyo isin haa eebbisu waaqayyo gatii garaa kafala waan ta'eef adaraa keessan daddabaleen haasaa daddabaleen jedha wangeelli hin jijjiiramu wangeelli
hin shaaramu eeggii ta'e namni gaariin garaasaa isa gaarii yookaan galmee isaa gaarii keessaa waan gaarii baafataa'edha. Namni hamaan garaasaa saamaa keessaa waan hamaa baafataa'edha. Kanaaf karaa Kiristoos yaada Kiristoosiin qabna waan ta'eef waan gaarii tuullannee gilbii gaarii tuullannee isuma nyaachuu akka dandeenyuuf Waaqayyo nu haa gargaaru. Yoo Gooftaan jedhee walitti deebi'uu dandeenya. Yoo